Waan kadhatamuun du'aa'ii dhukkubsataaf kadhataniin sani gartee duuba gaa nuu himuu keessa kaayamaadha jee boleessu. عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان. Aishaa irraa insii modeessa Rabbiin irraa haa jaalatu nabiin Rabbii immoo. كان. Kaana jechuun ni ta'e إذا اشتكى إذا اشتكى الإنسان. الإنسان. إذا اشتكى الإنسان jechuun dhugaadha ilmi namaa yoggaa dhukkubsate jee. الشيء منه. الشيء منه jechuun humna isarraa taate takka hoggaa dhukkubsate ilmi namaa jee. أو كانت أو قرحة. كانت jechuun yookaan ilma namaa sanii yoggaa taate. قرحة. قرحة jechuun madaa yoggaa taate jee. أو جرح. Yookaan duuba قرحة jechuun dhugaadha gartee dhuchummoon jechuudha wanni akka dhullaadhaa tatti baate yoggaa taate jechuudha waan namaa nuti alaatiin jedhu. أو جرح jechuun yookaan madaa yoggaa taate uuma feeterraa haa taatu jee. قال النبي صلى الله عليه وسلم بأصبعه. Ni dalaga بأصبعه jechuun quba isaatiin ni dalaga jee. هكذا. هكذا jechuun akkana dalagarra kaa'ee jechuudhaaf deemaa jee. ووضع سفيان بن ووضع عيينة. سفيان jechuun Sufyaan ibn Uyaynaadhaan ni kaa'ee. الراوي. الراوي jechuun dhugaadha بهذا الحديث inni hadiisa kana odeesse sun ni kaa'ee jee. سبابته. سبابته quba gartee abguddutti aantu qasaani kaa'ee jee. بالأرض. Keefiyaa san garsiisuudhaaf jecha في الأرض jechuun على الأرض dachiirra kaa'ee jee. ثم رفعها. Akka dachiirra kaa'ee ثم رفعها eeganaa dachiirraa ol fuudhe jee. وقال. وقال ni jee. بسم الله. بسم الله jechuun ammallee gartee أرقيك بسم الله maqaa rabbiitiin si wal'aana bakka dhukkubdu san irra kaa'eeti أرقيك بسم الله maqaa rabbiitiin si wal'aana jaaje. تربة أرضنا. هذه isiin si wal'aanu tuni تربة أرضنا biyyee dachii teenyaati jebboleeyyoo isiin si wal'aanu tun taniin harkarra kaayee ol fuudhee siin tuqa kun تربة أرضنا jechuun dhugaadha gartee biyyee dachii teenyaati. بريقة بعضنا. بريقة بعضنا ممزوجة jechuun mallee gartee laaqamtu ممزوجة laaqamtu haala taateen بريقة بعضنا hancufa tokkoo keenyaan laaqamtu haala taateen hancufa itti tufee xiqqa dachiin tuqee ol fuudhee bakka dhukkubtu san irra kaayee بسم الله تربة أرضنا بريقة بعضنا ja'a jechuu gaabboleessu akkas hin gallee masi. يشفى به. يشفى به ta dukkutti waan hajamtuuf hin qabdu jechuu kunuuni gaya ta dukkuun beeytaat ta dukkuun beeytu ta dukkuun si qaraayisa jedhaniiti bare وإذا أردت كذا yogguu waan akkanaa gartee dalaguu feete فخذ هذا وهذا kanaa fi kana wali fuudhi walitti laaqi kaan akaawi kaan gartee duba gaa moojettumi walitti laaqi akkasi gartee duba gaa akkanaan godhii siin jedha ta duqqu jedhaniin kita kitaaba xixiqqaa gartee akka qaxroolee qaraanee kana xibbii irraa wali qaqqabanii وإذا أردت akkasitti gartee bakka garitti kana nama qaraayisa haaya xibbiin qara'uun leennaa hamtu jechuu keenya odoon taane keessa kufanii jechuuf keessa kufan jechuu xibbii qara'uun waa hamtuun if wal'aanuun yooniif shari'aa islaamaatiin wal taatee shirkii ta'uu baatte hammeenya hin qabdu ammoo kitaaba kaan darbanii isii qofa garagaluun hamtuu beeku. يشفى به. يشفى به jechuun isaan fayyifama jee. سقيمنا. سقيمنا jechuun dhugaadha gartee duba dhukkubsataan keenya isaan fayyifamaa. بإذن ربنا. بإذن ربنا jechuun fedhii rabbii teenya keenyaatiin isaan fayyifama jada waan nuti itti goonu kanuma jeet. متفق عليه. Godhattee kanaaf hin goone bare ittiin amanii waliin godhatin. Wilii asii boodanii eegalta kaabboree bakka sun dhukkubsatan jetteen irra keeysee irraa fuutee gartee duba gaa bakka san irra keeyse. آية تربة ammallee gartee duba gaa بسم الله تربة أرضنا بريقة بعضنا يشفى به سقيمنا بإذن ربنا irraa fuuta fayyaa آية maal jettan? متفق عليه. Maal jettan maal jettan ol fudhadhu yaa gaabboleessa. Hancuma garii keenyaatii mire hancuma gariiti moo garii hundaati sumaa itti tufeemi jettee atummaan akkasitti hin tufne hancuma gariiti moo gariitiimi gandi hundi si wajjin itti tufe itti ni tufe meenu yaasi gaa obboleessu haayya haay waan ooma ifiifin numa beeytaa bartan tun ooma ifiifin beeytu kan beeytan himeshi ni beeytaniimi. Haa inni isumaan balleessine har'a malee ittiin deebi'u kan. Eeganoon. وعن أن النبي صلى الله عليه وسلم كان Nabiin Rabbii kaana jechuun ni ta'e jee. يعود Yacuudu jechuun ammallee ka gaafatu ta'e jee. بعد أهله Garii warra isaa ka gaafatu ta'e Nabiin Rabbii jee. يمسح يده Garii warra بيده isaa ka gaafatu ta'e dhukkubatti jirurraa gaafata jechuudha hoggaa dhukkubsatan dhaqee gaafata. يمسح Yamsa'u بيده jechuun ni haqa biyadii jechuun biyadiin yumnaa jechuun. Ammallee gartee harka isaa ka mirgaatiin duuba gaa garii warra isaa san ni haqa jechuudha. Bootaa dhukkuba dhaqeeti. ويقول Waaquulu jechuun dhugaadha gartee duuba gaa ammallee ni ja'a. اللهم رب الناس Ni ja'a jechuudha kattaaqeetuma duuba gaa waaquulu ni ja'a. Ammallee Allaahumma yaa Rabbi rabba naasii jechuun. Yaa Rabbii duuba gaa ammallee gartee ilma namaa jaajee. أذهب الباس Asii bilbaasa jechuun dhugaadha. Asii bilbaasa jechuun rakko cinqii tana yaa Rabbi oofi jaajee. واشفي Washfi jechuun atummaan fayyisi jaajee. أنت الشافي Shaafii jechuun siitu fayyisaadha. Yaa Rabbi fayyisi jaajee. لا شفاء Laa shifaa jechuun fayyaan hin jiru dawaan hin jiru jaajee. إلا شفاؤك Laa shifaa'uka jechuun dawaa kee malee dawaa. Laa shifaa anfa'a jechuun dawaan waa fayyadu hin jiru. Illaa shifaa'uka jechuun fayyaa kee malee qabaa waa fayyadu hin jiru jaajee. شفاء Shifaa'an jechuun fayyisuu fayyisi jaajee. لا يغادر Laa سقما yugaadiru jechuun kan dhiifne saqaman. سقما Jechuun dhukkuba kan dhiifne yaa Rabbi fayyisi jaajee. Laa shifaa da'ummaan hin jiru jechuun hin ta'u kijibata. Laa shifaa anfa'a jechuun dawaan akka dawaa keetii akka fayyadu hin jiru. Yaa Rabbi fayyisi jedha. Shifaa'an fayyisuu laa yugaadiru hin dhiifne saqaman jechuun dhukkuba tokkollee kan hambifne bakkatti. Kan dhukkuba boqqisee gartee duba gaa deemu. Yaa Rabbi san fayyisii je'eeti kunoo gartee du'aa'ii toohiidaa tanaan itti kadhate. Aya tanamarraa fuunaati isin gartee duba gaa olmaydaa fuune tanarraa. Fuune gaa jettu kam jechuun san fuune jechuun. Fuune jechuun akkami ati fuudhuu dandeessa? An fuudhuu hin dandeessu barate. Shirkii fuune jechuun. Fuune jechuun sirrii? Yaadam sirriidha? Irraa fuuneen sirrii? Lakki fuunee ormi jechuun sirrii fuudhuu ni dandeenya. Hin dandeenyu gar fuudhu. Sanaafuu gartee duba gaammallee nuutu Rabbitti kadhataa. Inshaa Allah biizni Rabbinaa kanaas ni fayya. Jettee biraa deemtu. Rabbi sirraa dhageenyeen salma. An dhageeti eegaan an dhageeyli dhageeytuma tiyya tanaa dhukkuba jeesa jechuudha. Akkasii maal dhageeytii tiyya tanaa dhukkuba jeesa jechuudha. Ati maali yoo ati maali kan nabiyyiinu Allahumma rabban naasi azii bilbaas anta shaafi laa shifaa illaa shifaa'uka jedhe. Kee malee hin jiru jechuun kiyyalleen hin jiru jechuun taane nabiyyiin. Akka hin taane sirraa fuuneen jiruun silaa inni nabiyyi Rabbiin. Taane sirraa dhageenyee fi sirraa fuuneen teessan tun tawarra mirqaaneeti. Tawarra gartee jimaa alaa oliidaa ajuu saniiti tana chumatti tana wajjin jechuun keenya sirrii miti. Badi qaliiluma kana jechuun. Allahu shaafi Rabbumaa fayyisa jennee Rabbuma san itti kadhachuu malee bakkittoo shirkiidhaan balleessinee maas namni waggaa fayyuu dhabe du'aa itti gooneeti wanti hin fayyine jechuun hin ta'u. Siitu shirkiin achi dhaqee shirkiidhaan wajjin du'aa namarraa qeebalamtine. Wamaa du'aa'ul kaafiriina illaa fi dalaal. متفق عليه. Waan kana eeguu qabda gaa bakka sanitti balaan bakka sanitti haftee jirti. Haa nama garii garii dhaqaa mire. Ati waggaatti achi dhaqxu haajamaadha ati nurraa usii wayitaati. Wadaaja afaan dhaabbatee jedhani. Haaya wadaaja numa dinna wadaanyi sun wadaajaan arran ta'uu bar wadaanyi akkasi. Eeganoon. وعن انس رضي الله عنه انه Akkanaan naannu gaara gartee duba gaammallee annahu jechuun nabii Rabbii jee. قال Qaala jechuun ni jee. لثابت رحمه الله Saabitin jechuun dhugaadha anas annahu jechuun anas jechuudha. Anas irraa hin sii odeessa annahu jechuun anas qaala saabitin. Saabitiin ni jee jechuun dhugaadha gartee duba gaammallee. Saabitiin ni jee saabit darasaa isaatii dhukkubsannaan jee. رحمه الله Rabbiin rahmataa godhuu fi duuba gaani jee. على أرقي. أرقيك. Arqii kee jechuun sa si wal'aanuu jeeni jee. برقية رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jechuun ammallee wal'aansa rasuula rabbiitiin si wal'aanuu jee. قال. Qaala saabinni jee balaa eena wal'aani jeen jee. قال. Qaala duuba gaammallee Anas ni jee. اللهم. Allahumma yaa rabbi rabba rabbannaasi naasi. Jechuun yaa rabbii nama hundaa jee. مذهب البأس. Mujiib albaasi jechuun yaa ka cinqii nama hundarraa fuudhu jee. اشفي. Tummaan fayyisii. أنت الشافي. Anta shaafii siitu waa fayyisaati yaa rabbi fayyisii. لا شافي. Laa shaafiya fayyisaan hin jiruu jee. إلا أنت. Illaa anta jechuun si malee gartee fayyisaan hin jiru nam tokkollee ka fayyisuu danda'u hin jiruu jee. شفاء. Shifaa'an jechuun fayyisuu fayyisii. لا يغادر. Shifaa'an jechuun fayyaa laa yuqaadiru jechuun hin hambifne fayyisi jee. سقما. Dhukkuba tokkollee ka bakkatti hin hambifne fayyisi jee bolee. رواه البخاري. Kanaani duuba gaa nama wal'aanan akkana jaaniin nama wal'aanan jechuu gaa bolee. Sahaabonni kanuma rasuularraa baree. Ayyay. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال. Qaala jechuun dhugaadha Sa'd ibn Abi Waqqaas ni jee. عادني رسول الله صلى الله عليه وسلم. عادني رسول الله. عادني رسول الله صلى الله عليه وسلم. عادني رسول الله رسول ربي نقافة جee. فقال. قال ni jee. اللهم. قال ni jee hoggaa gartee duuba gaa dawaana godhu ni jee اللهم اشف سعدا اللهم اشف سعدا اللهم اشف سعدا taraa sadirra deddeebi'e jechuudha. Waan jameessuu fedhan daan du'aan keessa taraa sadi. Hongaan gahuudhaaf taraa sadirra deebi'uu barbaachisa. رواه مسلم. Sa'ad fayyisi yaa rabbi Sa'ad fayyisi yaa rabbi Sa'ad fayyisi jechuudha. Ammallee kana رواه مسلم. Akkasumatti Sa'ad gartee duuba ammallee du'aa rasuulaatiin fayyee akkasuma fayye. Rasuulli hanganumatti du'aayuu godhe kanaan gartee duuba akkasuma fayyee jechuu gaabbolee du'aayye. وعن ابي عبد الله عثمان بن ابي العاص رضي الله عنه. انه. أنه jechuun dhugaadha gartee Usmaan ibn Abi al-Aas kun jee. شكا. إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. gara rasuula rabbii nimate وجعا. وجعاً. Jechuun dhukkuba jee. يجده. يجد isa arku في جسده. في جسده. Qaama isaa keessa kan arku garteetti himate jee. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم. Laakiin gartee shikaayaa heddummeessuu utuu hamtu gaabbolee doggaa dhukkubni dawaatti goo teetti goo teetti goo teetti goo sabrii barbaachisichuu. Kana irraa booddeen isaa maal ta'a? Irraa booddeen dhukkubni wanni fiduu du'aami. Aaya maal jettan sabrii dhabuun hin barbaachisu. Maal jettan? فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jechuun rasuuli rabbii ni jee ni jee. دع يدك. Dawaa abbaan fi godhu himeef jechuudha. Dawaa abbaan fi godhu maallaqa fidin jenneen bar wayin siin barsiisa. Kan fi gootu akkas hin jenneen maali gartee duba gaammallee rasuuli rabbii ni jeen jechuudha rasuuli bakiidhaa mi ba. دع يدك. دع يدك. Harka kee duuba gaa kaayi jeen jaatummaan dawaa fi godhiif deema. على الذي يعلم. على الذي تألم jechuudha من جسدك. على الذي هم نتألم jechuun laalatu. من جسدك. Qaama keetirraa kalaalatu sanirra kaayi. وقل. وقل جئ. بسم الله ثلاثا. بسم الله بسم الله بسم الله taraa sadi jii jebboleessu. Harka kee gartee duba gabootaa si laalattu sanirra kaayi. Biyyeellee baritti hin gooni. Sanirra kaayi. وقل بسم الله بسم الله بسم الله أرقي بسم الله أرقي بسم الله maqaa rabbiitiin wal'aana maqaa rabbiitiin wal'aana maqaa rabbiitiin wal'aanadha. Kana garteetti deddeebi'ii jeen maqaa rabbiitiin wal'aanadha kan. وقل سبع مرات. وقل jimmaat itti ida'ii سبع مرات jechuun taraa torbatti ida'ii jee. أعوذ بعزة أعوذ الله بعزة الله وقدرته. وقدرته. أعوذ jechuun niinti فما بعزة الله jabeenya rabbiitii fi وقدرته وقدرته dandeettii rabbiitii niinti فما. من شر ما أجد. ما أجد hamtuudha waaniin arkuu kanarraa tiifamaa. وأحاذر. Hamtuun waaniin sodaadhuurraa duuba gaa kanaaniin tiifama jiije obboleessoo sodaachuun kee dhukkubni qaama wal nagayaadha sodaatta. ما أجد laalaa garteen jirtu kanarraa kanaaniin tiifama jee atummaan dawaa fi godhii je. Ta'uu moo kan? Aya kana jeen gaa obboleessoo kana jee. Kanaas gartee duuba gaammallee edaan dawaa godhachuun humaan qabu jechuu gartee sabrii tawakkulaa fi sabriin na fayya'u jechuu haa obboleessoo dawaa godhachuun. رواه مسلم. Akkannaan dhugaadha gartee duuba gaa ogguma dawaa godhattu ka Rabbitti hirkatu tahe. Hirkoon tee Rabbitti hirkachuun kee haa mul'atu jechuudha. Eenyuun fide dhukkuba san Rabbii fide. Ka fuudhuus eenyu isuma jechuudha. Abbuma fidee fuudha jechuudha. Maaliif ka fide dhiiftee kan fidin biratti kan fideen biraan wanii deddeemtuuf hin jiru. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Maal jettan? Namni biraa du'aa amma tuni du'aa'iin gaa tanuma abbaadhaan fi godhi jee tan namni biraa godheen godhuun ni numan jirtu marra asin kunne boonu tuni. Du'aa'i namni biraa mariidetti hin kadhatu irra asin kunne ati eessa jirti? Tana maal gootaa gaafata tun tan kophuuti ree. Haaya tan abbichi namni biraa alaa dhufee itti godhuun saniin itti godhe. Tan abbaan fitti hin godhu tana. Maal jedhe? Tana malee ta biroo waan biroo jijjiirii nu himi jettani. Haaya nu yaa si gaabboleessa. Maal jedhe? Kam inni? Askaarrini. Tun kaase duuba tanaan taraa torba je'ee taraa torba je'ee hundinuu torba torba haa taatu jettaan. Wayitaati ree wayitaati. Subhaanallah wa bihamdii subhaanallah subhaanallah wa bihamdii taraa 100 subhaanallah walhamdulillah wallahu akbarii soddaa salaasan wa salaasiina kun adada kaasuma shaarumaa beeka waan godheef. Maaliif beekna nuti? Shaari'ee beekaan je kaan kunoo 33 ja'a je kaan taraa 100 namni jee kana akkan harkata je. Eega akkanumaa bar maal beekna deemu kanaan eega noon. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. قال دوبا قال نبي ربي نجي. من عاد. من عاد يجون نمني قافة. مريدا. يجون قبضة قافة. لم يحضروا. لم يحضره خيست دفن جتون. أجله. أجله جتون. قاطرون دو أساخن التلفين. لا. نمتجا قاطرون سان جين. نمني قافة قاطرون الراخاصو إذن ديساني. Wadaa jamee gatti goonaa ooltus nagaatti qaalichee daa gadi deemuu deema. Nama gad deemuu deemu maal jettaarre? Fiizaan dhumte fiizaan isaa dhume taa'uu hin danda'u wili hanga namni haaromsuufis hin jiru. Fiizaan beeytaa amanni hangi isaa dhume eenje. Ama tanaatti dayinni taate mutawaabiyaa baramma amata hanga tokko sitti dhaban ni dhumaami geeffattee itti hidhatta. Geeffattee itti ni hidhattu akkas hin beeytu. Geeffattee silaa itti hidhaatti. Amma gaafi geeffattee itti hidhaatu fiizaa jechuu bar fiizaa jiraatanii. Yoo geeffattee itti hidhaachuun ni ta'a kun. Hin ta'u waa namni sii dha'uu hin jiru. Hin jiru bar. Faqaala. Ati gad deemuu teessaatii gala deemuu teessaatii ati khalaas yeroon tee dhumteetii sitti dha'uun hin taatuma siin jedha. Way waa ta'utu. Faqaala. Namni aduu ajaluu kana jallisaan dhufin duuba gaa namni gaafatee faqaala indahu. Faqaala indahu. Faqaala kajee indahu jechuun bakka mariideedhaa sani kajee halaalattii mi mariidee san bira taa'ee kajee. Sab'a marraatin. Taraa torba kajee. As'alullah al-aziim rabbal arshil aziim. As'alullah al-aziim rabbal arshil aziim. An yashfiyaka. An yashfiyaka jechuun kanaami garte si fayyisuudhaan kadhadha kajee taraa torba. Kanaaf taraa torba qabe. Maaliif torba qabe? Maal akkoo isa kana dubbate nuti waan irraa beeknu. Itti baa'uma qabna nuti. Kan rasuulli torba haa jedhamu torba ju'amuu haa fayyada jee torbuma san jedhe. Kan tokkotti dhiisee tokkichuma san jedhe. Akkasi. Illaa caafahullahu. An yashfiyaka jechuun si fayyisuudhaan kadhadhaa kajee akkasi kadhate. Illaa caafahullahu ya rabbiin isa fayyisa malee. Min zaalika almaradi. Dhukkuba sanirraa isa fayyisu malee hin taane jee obboleessu. Kana namaanin akkara ijaa jechuudha. Kaan kan ifii godhatuun sani jechuudha. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن وقال الحاكم حديث صحيح على شرط البخاري. وعنه أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل على أعرابي نبي ربي أعرابي تقر نسين يعود تقر نسين إذا وكان نبي ربي آدم ساتون تهج إذا دخل على من يعود يجون نمي سقافة الرت يوقع قال قال رجان جتشور إذا سبر سيسون أبجتش رجان لا بأس نمتي جزان قلت نمتي يوكم نتجرسن. Sabbarsiisuudhaaf, laalaa dhukkuba irraa balleessuuf ni ja'an. Laa ba'asa. Bika jechuun humaa hamtuun sitti hin jirtu jechuudha, hamtuun qabuuti. Hin hammeeffatin ja'aanii xahuurun. Xahuurun. Huma jechuun dhukkubni kun xahuurun jechuun si qulqulleessaadha. Inshaa Allah. Si qulqulleessaadha, akka nama xurii miiccateeti wayitti hin laalin. Inshaa Allahu yoo Rabbiin olaane fedhe gartee duba gaa inni qulqulleessaati. Hin ulfeeffatin ja'an jechuudha. Ulfeeffattee laalinii faayidaa sii qabaa jechuutti hin himneere. Haaya, akkana jeen jechuudha. رواه البخاري. Namni gadi gaa kunummaa nuun ta'uufi bara. Maal jettan edaa hoggaa gaafatan gartee duba gaa mariidee irraa gartee haffalleessuudhaaf dhukkubni kun bargaa waan jibban hin qabu, kanaa fi kana namaa ta'a. Faayidaa dhukkubni qabu himtaaf jechuudha, faayidaa dhukkubni qabu. Haayya. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن جبريل أن جبريل يجون جبريل أتى النبي صلى الله عليه وسلم. أتى النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي ندفه. فقال فقال يجون قال جبريل نجي يا محمد. يا محمد يجون يا محمد. اشتكيت. ملائكان كبيتا سويتي ميري محمد جوني نتا نافسيت محمد جي محمد جي يامون انتاني ملي كان ملائكوني أكبرنجا يا محمد يجون يا محمد. اشتكيت. Sani dhukkubsattee jechuudha, sanaati dhukkubaa si qabee jeen jeen. قال نعم. قال نعم, eeniin dhukkubsadde jee obboleessoo. قال قال duuba gaa Jibriil ni jee. بسم الله. Bismillaahi jechuun maqaa Rabbiitiin. أرقيك. Jechuun si wal'aana jee. من كل شيء. من كل شيء jechuun dhugaadha, maqaa Rabbii dubbachuudhaaniin dawaa si godhaa. Maquma Rabbii kanaan dawaa si godha jechuudha. من كل شيء jechuun cufuma شيء يؤذيك. يؤذيك. Jechuun dhugaadha si cinquurraa duuba gaa kanaaniin dawaa si godha jee. ومن شر كل نفس. ومن شر كل نفس jechuun cufa lubbuu, cufa hamtuu cufa lubbuu jee. أو عين حاسد. حاسد jechuun hamtuu cufa lubbuudhaarraa gartee maqaa Rabbiitiin si wallaana. أو عين حاسد jechuun yookaa ija haasida, ija budawaa tawaa hasaddurraa duuba gaasaniiniin si wallaana jaajeen boneessu. الله يشفيك. Rabbiitu duuba gaa يشفيك si fayyisaati. بسم الله أرقيك. Anis duuba gaa maqaa Rabbiitiin أرقيك jechuun si wallaana jaajeen boneessu. رواه مسلم. Kasi fayyisu Rabbi, an si fayyisuu hin danda'u. Ammoo gartee duuba gaammallee bismillaahi maqaa Rabbiitiin أرقيك si wallaana jaajeen boneessu kana kunoo haayye. وعن ابي سعيد الخدري وابي هريره رضي الله عنهما انهما أنهما أبي هريرة في أبي سعيد جee. شهدا شهدا jechuun nima ragaadha bahan jee. على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jechuun rasuula Rabbii irra ragaadha bahan jee. انه أنه نبي ربي قال jechuudha ragaa bahan jee. من قال لا إله إلا لا اله الله الا الله والله والله أكبر. اكبر. Nama jee jechuudha لا إله إلا الله والله أكبر jee kajee صدقه. Rabbiin isaa isa dhugoomsa jee. فقال قال Rabbiin ni jaa. لا اله الا لا انا. إله إلا أنا, gabbaramaan dhugaadhaa eena malee waan jiru jaaje. وانا اكبر. أكبر jechuun waa hundarra guddaadha jaaje. واذا قال لا إله إلا الله وحده لا لا شريك شريك له. له gabrichi hoggaa jee. قال قال duuba gaammallee Rabbiin ni jaa. يقول قال نبي Rabbii ni jee, يقول Rabbiin ni jaaje. لا اله الا انا. لا إله إلا أنا jechuun eena malee gabbaramaan dhugaadhaa waan jiru وحدي qophaan kiyya, qophaa kiyya haalaan ta'een jee. لا شريك لي. لا شريك لي jechuun shariinni naaf hin jiru jaa, jechuun gabbarinsa keessa shariinni gabbaraminsa keessa shariinni naaf hin jiru jaa jee. واذا قال وإذا قال jechuun dhugaadha gabrichi hoggaa jee. لا اله الا الله. لا إله إلا الله له الملك وله الحمد hoggaa jee, قال Rabbiin ni jaa. لا اله الا انا. لا إله إلا أنا ee gabbaramaan ana malee hin jiru. لي الملك. ولي الملك mootummaan zalaalamiis tiyya jaaje. ولي الحمد. ولي الحمد faaruun zalaalamiis tiyyuma ee jaaje boleen, faaruun zalaalamiis tiyya jaaje boleeso. وإذا قال Gabrichi hoggaa jee. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Hoggaa jee. قال قال Rabbiin ni jaa. لا إله إلا لا أنا. إله gabbaramaan dhugaadhaan jiru إلا أنا, ana malee ولا. ولا حول ولا حول ولا قوة إلا بي. ولا حول jechuun qaroominni nama fayyadu hin jiru, hanga fedhe ilmi namaa qaroomina qabaatu qaroominni nama fayyadu hin jiru. ولا قوة ammallee jabeenyi ilma namaa kana fayyaduus hin jiru, إلا بي jechuun gargaarsa kiyyaa yoo taate malee jechu, yoo nan bira jiraadhe malee waa takkallee qaroominaa fi humnitinii waa takka taruu hin dandeessu. Odoo tartee gartee duba gaa humna caadii fi samuud faadhaan waa irraa deebisaa mire haayya. وكان يقول Jechuun dhugaadha gartee nabiin rabbiin ta'e. يقول من قالها من قالها jechuun namni zikrii tana je'emmoo في مرضه في مرضه dhukkuba isaa keessatti qajee ثم ثم مات مات eeganaa ka du'e لم تطعمه لم النار. تطعمه النار dhukkuma saniin ka du'e لم تطعمه النار ibiddi isan nyaattu jebboreessu toohida gartee duba gaa otoo kara rukkutee miti. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Jechuun hadiisni gartee hasanii بل وصحيح بشواهد shawaahida isaatiin inuu sahiha jechuudha jebboreessu kana. الله سبحانه وتعالى أعلم.